Ilaan kan sodaatan rabbi sodaatanii duruu nu qabaniyu. Duruu nu qaban. Isaanin nurra mujrima. Isaanin nurra mujrima isin hordoftoota isin jara kanaan mujrimaa nu teessan. Isaanin nurra kaa'ina isaanin nurra mujrima. Laan amma nuti lafa magaalama guddoo tana keessaa baanee gaara gubbaa jira. Bakka namni tokko nu agarra. Kanaaf gaa nuti balloo agarsiisuun keenya edana wallaalle nuti balloo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya jirtu isin jecha daawwattoota ana salaamee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya salaamtaan teenya ta'uun irraa arranta nagaa. Mee halee fi dheengadde eessa qottan hogguu nu jettan arra waan ajaa'ibaati. Balloon nu dawwaleeti nu haddade. Mana keenya dhufanii mana najjaash mana kiyya dhufanii barbaada keenya bakka nuti dhaynu hunda faana nu dhawaa waraana hoddommeeffatanii barbaadu jiran. Nuti gaara kana keessa gallee qamaatii laajimaa afaan kiyya ziis godhu jiran nuti bakka tana teenyee lulluuqachuu jirra. Halkan bobbaanaa guyyaa nu barbaadanii warra guyyaatiif warra halkanii eessa wal harkan jettaranii irraa yaaddarree waliin agarkan. Kanaaf nuti balloon nu haddade. Nuti namni ka balloo nu haddaduu dhiisi. Namni isa fakkaatu akkaataan akka isaa hundi tokko nu arkan. Ija tana nu arguun taane. Kanaaf maaliif irraa dalaguu teenya nuti himmaas isaan sodaan qabnu akkuma nu duuba gartan kana walaal godoo kana keessatti baanee jirraa isaan mana tokko qofa beekanii nuti mana hedduudha beeknaa bakka hedduudha jiraannaa nis gallaa nus arguu danda'anii ammoo wal arguuf jiraanna isaan wal arguuf jiran keessattuu balloo bahar qabnee gahee as deebii bahar qabnee gahee ni qabne isaas ni qabna bahar ni qabne nu dhiisuu baannaan ni qabne bahar nu dhiisuu yaaba bahar kun gara laafaa takkitti qabneemi balloo qabnee caccabsuun keenya yoo nuti galgala baruuti balloo qabnee isin garsiifne maal jettanii yana badan balloon dhiifnu balloo guddaa garaa guddaa hagartee namticha furdaa san akka qabnee furdina san hanqa irraa irrifnutti hanqa qallifnutti hanqa akka nama gartee ispoortii dalagee yoo nuti goone qabnee azzamnee qoonqoodhaan duraan taay jeeti dadhabne taay jennee dadhabne taa'uu dide. Kanaaf mee bahar roon hin qabnu jechuun baarii Mahammadii nama hundi qabna. Ani tumnaan sin jaa bahar takka ni tumnamoonni qabna. Tumuu miti qabneeti isaan hundi wal bira. Kanaaf gaazawwatoota yoo nuti balloo qabnee isin garsiifne balloon nuuf. Balloon bakka hunda deemee nu tashatee bakka hunda dhaqee nu yettee aboon akkana isin goone telefoona numaa irra telefoona na dawwaleeti karaa nagayaatiin qottuu naan jee an duraan nama nagayaa seetiin haa dhufani jaa amma irra haa dhufani nagayaan dubbii sana fennaa jeetiin karaa nagayaan dubbiin tun nu duraa dhumuu anillee ni jaaladhaa waan ta'eef aboo atis guddifataadha nutiin kun ilmaan guddifannaa akkana naan jennaaniin xiqqoon illee kun akka isin beektanii gara laafeessa garaan hin laafa. Kanaaf inni akkas naan jennaan tamaamin jeeni amma immoo eeguma inni akkas nuun jeen daawwattoota keenya magaalaa tana gabbuu hedheefu jimaan bitadhaa jimaan nu biteetiin asitti nu eegajeetiin gubbaa gaara kana keessa dhiisee dhaqee magaalaa gisee balloon magaalaa tana keessa akkana didichanii aannan harkanii kamattiin bira kutee tumaan akkanumatti inni taphatan jee dhufe akhbaara sannaatu gurbaa kanaaf najjaashiif hime akka isaan fitinaadhaan nu barbaadaa jiran jechuun isin jee daawwattoota keenya balloo yoo qabnee takka nyaachifne takka obaaf takka bishaan isaa haa dhugu hoo bishaan keenya obaafnu amansiifne gadi baafnu isa numaa'u nyaataan walitti kannuu inni faan gartee bahar jaartii qajeelchee hogguu nuti laaffifne jaartii nyaachisee nu qajeelcha fatiyaan nyaachisee nu qajeelcha laakiin ammoo balloo nama isa nyaachisee nu qajeelchuus hin qabu karaa nagayaa karaa inni jeesan iyyoo tolaan dhufan karaan tolaa tokko jiru dhufu baannaan balloo immoo tolaan dhufanillee takka baruu galgala baruu kana qabnee yoo nan sin garsiise boruu mi amma qabna boruu edana qabna edana jalaani bobbaanaan edana jalaani aneetiin jilalaan jiman fiif no godheetiin jira mirqaane akka keenya san goonee qabna gooneeti irra babaanee laqaayne takka udaan irra baabna balloo ni goona akkas ni bobbaan amma nuti mirqaannee mi halkan za'ata dhiirtee ammoo laaltiga nusaa qofa gaara kanarraa bakka inni jiru gabbuuna bakka inni jiru bakka isaan ta'anii qaban hunda fixannee jiran ni qabna boo jabaa takkitti sana laal injifannoon teenya fuula dura deemu qabdi. Amma injifannoon teenya fuula dura ati sodaata kan qabaatiin duraan isaa waan godhaa isaanii waan nu godha ga'e
nuti isaanii waan godhaa jenneetis takka sodaa hin qabnu an duraanuu hin sodaatiin isin jechaa jirra. Balloo laal arra Uummata kana- akkanatti muka kana laal afaan isaa kana keessa kaan akkana Mukaa miti mukaa qoqqoositti eegama dafenne tumnaa. mana cafaynaa Mana cafaynee qaalee keenya fudhachiifna. haa fudhatu Eh. haalii kimsuu qaalii keenya irra Ni fudhachiifna. qaalii keenya fudhatu baannaan balloon laal kana akkanatti itti darbine jechuun isin jeessi galee Ni agarsiisa. ija tana keessa darbine ija isaa tana kana keessaa gad darbine taa'e nanti deemne Akka araashetti nuti dhaga'e nuti irra wanni baanee tollee sin hin baafne. Tollee sin hin baafne. Waan tana guututti irraan tana nuti duraanuu mana hin jirru. Isaan mana jiran jaaniiti ganda keessa deemanii nu barbaadan. Ganda keessa nuti ganda keessa hin jirru kunoo lafa isaan hin beeyne nuti isaanirra lafa beeyna isaanirra bakka hunda beeyna nuti qotannee jiraanna. Bakka feene jiraanna ammaas nuti akkatti jiraannu ni beeyna. nuti dachii tana qotannee keessa Amma isaan akka- seenuu dandeenya akka bakka isaanitti- feene dheekuu dandeenya bakka feenetti jiraachuu dandeenya ardallaa hawaasaa jee rabbiin bakka feene isaan ganda keessaa fi mana isaanii keessa Fadhi irra taa'anii dhagee dhiirtii mana fadhi irra keessa hin dubbatu. Nuti akka hunda jiraachuu beeyna goda Dhiirtii keessaa. nama birraa gurra dhorkitu gaara baateen nama birraa dhorkitu. Halkan kana mee Beera bira keessee? isaanii nama gabbaani. Gadi baan halkan. Dhagee beera bira Sodaa- beera sodaa- Akka ati dhuwwaa ta'e dhuwwaa horadhu laal. Tolan beeku balloon. Balloon tolan beeku. Balloo miti baaruu akka godhu akkaan godhu taa'u nan ni laalta. Hayaalta maaliif hoggaan qabe akkanatti qabu taa'u ni jirtii miti waan ta'e san ka Mm. akkasitti waan san hundatti goonee qacam goonee hiinee Balloon numaatu laal. Harka Balloo duubatti. anaatu sirraa qabaa'u. Balloon amma numaa tuffii teenya kophaa deemeeti Nu kophaa barbaadu. nu barbaadu eegali. Baarii dhiisee waraana isaatis dhiisee kophaa magaalaa keessa mee bakka kana dhufan jedhan bakka kana dhufan jedhan jee bakka meeqa Mana kana seenan jee. laal arra ilma anaa nuufi isa. nuufi isa tokko. Nuuf isa tokkumaa jiraata. Yaa laal yaa nuti jiraachuu yaa inni jiraachuu. Yaa inni jiraachuu hooma lama. Waa lamaan tana. Kanaaf nuti balloon hanqa jara waan agarsiifne san ka bahar guddaa oowwa agarsiifne kan Hin dadhabne. balloo kami Hin dadhabne. huphii takka nu Balloo qabnaan ammaas. huphii takka balloo moo tasaatti dhiisi tasaa edana Edana laal wallaalaa. nuti mirqaanneeti halkan za'aa isaan gartee bakka isaan seenan bakka isaan taa'an mana isaan oolan bakka isaan dhaqan hunda informeeshinii nuuf galaa jira asuma teenyeeti isaan kana qorachaa jirra isaan dhabne boo jarri baafate jarri maarreete jarri sodaa teenya baafate jechuun jiraniimi Sodaa takka hin qabne. sodaa takka isaan irraa hin qabne jechuuf hin sinjee Eh, kanaaf arrabmoo. waan ta'e laal horattee gaa humnatee horattee Anna beektisa murataadha. laal Manitti sirrii namichaanis jabaan jechuu ni qabda namichinis humna fuulduratti quwwaate jechuu ni qabda. dubbii sirriiti imma. Eh, Dubbii sirriiti imma. Kanaaf. Waan sirrii goone waan san hunda itti fufna akka goonuu ni beekna. Dalagaan teenya gama fuula dura deemti. Amma booda Balloo moo wayi amma booda baay'ee ban duraanuu balloon si nama nagayaati naan jee. Si Awwa balloo nama kun nagayaa si mee nama kana nagayaati kana bara. nama nagayaati Arraban. dhaabbuu siin jette. Eega telefoon inni si bilbilee garte malee an duraan maa osittiin dubbachaa jira gurbaa kana. Gurbaan duraanuu namni duraan qabnu kun namni duraan dhabuu feenu balloodha. Balloo kana qabnaan baar kun nama nagayaati nu dhiisaan siin jechaa turan. Maaliif? Ani eegumaa atummaa ammallee balloo qabne baarnuu dhuisa. eegumaa Karaa nagee deebi ammallee. dhagee eegumaatummaan if naa garte hoolaan gaafa qalan samii erga jette Oromoon. If harkatiin jira. Eega bakka tanaati naa barte. Haalii kee amma booda duraanis baran boo amma naaf jedhe. Karaa hundaan seexaruun nurra waa jiru. Waa hunda gaa. Eh, Waa hunda. Akkasitti daawwattoota keenya gaara walakkaa jirra. Xiqqeeshoo magaalaa karaa nu godii kana akkana namni lilibja matooraa fi matoora Gaarii gara jirra, baanee gaarii jirra. kana sooti nu dhaggeema malee laayan gaara jirra nuti. Gaarii gara jirra. Haali teenya mee nu Haali arganii teenya nu arganii. nuti osoo isaan nu agarre nama Waan kanaan kun- naqabee waan osoo hin beekne waan balloo kun- qabnee isin garsiisu ta'in yoo nuti balloo qabnee isin hin garsiifne Arguuf nuti jiraatan. namaa miti arguuf jiraatan daawwatu. Irra bobbaana. Laal edana Jala bullee isaan innis raawwa akka dhalatti mana rafaami. Eh. Mana gadi ba'u hogga inni dukkaana gabbee yoo nuti isan qabin balloo yaa daawwattoota keenya gaafasuma hojii teenya sana nu qudditan. Lachaash kamii amma qaayin kamii hawaa eegaatummaan karaa kanaa deebite moo. ammoo Eh. an balloo irratti wajjin xiyyeeffadha baarfaadhaan dhiisuufadha malee an balloo takka akkana kohorseetiin akkana takka akkana goggodhuu barbaada maaliif balloo kanaan nu tuffatee dalagaa teenya nu tuffatee kophaa isaa deemee nu barbaada nama dhiise waraana isaa hunda tuffii teenyaaf jira dhiise balloon qabamuu qabaa na arguu jiraata eeganuma bobbaan ammaas yeroo hin qabnuuf balloo qabuuf yeroo takka hin qabnuuf arraas boruus balloo qabu laala arra finiineetiin jira arra
eeganii na dawwalee tooftaadhaani karaa nagayaatiin kootu karaa nagayaatiin koo aboo kana aboo atis ilmaan guddifattaa aboonis maarreedha nuun duruu Injirtoonni rabshaa tana injirtoonni akkasii. wanni ati jettu dhugaadhaa ammaan itti dhufe.